بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى إلى يوم الدين، وبعد. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام. إسلام ما تنرت ربي كي نقلتهم فن إسلام ما واني مرتي إسي كيستي فقلت أمنتين إسلام ما والله نتو مسلم توتا يأكل جنة يتشا سونتان حقيقة وكال واني مرتي إفقلا قرآني أكما ربي الران وهمو وان ربي الران تهين إلا نوهما نران دبتيت، ملائكة رانو دبتيت، لفر رانو دبتيت، سماء رانو دبتيت، لفتنا أموتو يو أك اتئسي أومي أك اتئسين اتجراتو في بوايسين رابوفت كان مر سبحان الله لا كانين تكبن إيقا كان مر دبتي مالجأ ربين. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. كرب ملي جبرما لا يخلقون شيئا وان أومن وفي أومم توتا. اي والله وسوك ملائكة جبروا كجراتو تاتي ملائكة وأمتي وفي أوممتو جني كجبروا بر جني جبرا جرو وسو أدون كم جني جبرا إساف كقلو نيجا إساف كجيسو نجت إساف كجيسو قبر يعني إنه وهم يخلقون وفي تجروهن أممني إسا ربي إسان أمت إساني كأمم كان مارف كجيرا مارف كأتا مارف صداتا. وأوموفو ربي إسان أومتك هيمن أمت وانا كنا كانت ما كان الرنفقان إيه سيرت عقل انتسان انتين تلتني يعلم ما تصرون وما تعلنون وان اسن أوستني وان اسن ملفتني نقرتي ربي برتي توكو سبحان الله. أما حقيقة دبن حقيقة دبن جر أولياء جدنين كن أكما إلما نمات أمما مو أك أدات أمما وهم فير أكما فير أنتو أسوك أمما تاتي ربي إسان أممت هجما مو هجما ميت هجما هذا أموات غير أحياء. قرين إساني كجبر من دقات هنا مكة هنا سبلة هنا كوان أجن كوان أجر كوان بين بالله عليك نمن دقا جبروا دقا وادقا دقا وارقا دقا وبيكا أكما أسين درا اتأكيكمي أكو عمر جئ رضي الله تعالى عنه أكلين نما إيه سجرت أكلين أدى أكهم فيني وان إفنا ما قلتو نمني كنفكاتو كأكنت ربي إسا أومي كواهد ربي إسا كنانيسي أسدي بيت أكايو قبرو موكاو قبرو أكما أسين درا جرأمي لا إله إلا الله ما هلو مجرأ مجرأكين هنتوتا قبر ما كهوري قبرو تجرا إيه كانتوتا قبرو جراتي كهوري ماني راجبا سبحان الله. أموات غير أحياء. Waa takka hin beeyne, waa takka oduu hin qabne. Amma warri awliyaa jedhanii itti deemamu kuni waan namni achitti wal gayuuf maal irraa beekan? Akka kadhataman maalitti beekaman? Akka kadhataman beekanii waa namaa godhuu miti, kadhatamumu sanu hin beekanii, oduu hin qaban, hin dhagayan, hin argan, jawaaba deebisuu hin dandayan. Akkamitti Rabbii waan maraanuu guutuu, ka ir'inna hin qabne, uumaa keessatti, bulchuu keessatti, kennuu keessatti, nama hamtuu dalagellee dhoyseefi, Rabbiin dhoyseefi, yoo inni dhokatee ka dalagu taate Rabbi badhetti isa baasee, badii isa osoo ifan galchin akkasitti sattaree, Rabbii akka kana mara namaa tahe dhiifamee, Rabbii waan maraatiin guutu'u, ka ir'inna wayi hin qabne, waan mara keessatti kuni dhiifamee, ka waan maraan ir'u, amwaatun gayru ahyaa, gariin isaa ka du'e, gariin isaa ka huma takka oduu hin qabne, akka dhagaa fi mukaa ka jenne san. Allah subhanahu wa ta'ala maal jedha? Fakkaataan isaa hin jira jam'aa ken. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Beekomsi Rabbi, kennaan Rabbi, arjoomni Rabbi, agareen Rabbi, beekuun Rabbi waan namni dandahee qixxisuu danda'utu jira? Abadan. Beekomsi Rabbiitiif ka biraa addaani. Agareen Rabbi ka waa tokko isa jalaan dhokanne, laysa kamithlihi shay, fakkaataan Rabbi iman jirra. Homa mara keessatti, uumuu keessatti, bulchuu keessatti, dalagaa keessatti Rabbitti wanni fakkaatu iman jirra. Ee wallah, eentu isa fakkaata? Eentu isa fakkaata? Wallahi ka Rabbin fakkaatu eessa jira? Woma mara keessatti, uumaa keessatti, arjummaa keessatti, kennaa keessatti, aafiyaa namaa kennuu keessatti, nama sattaruu keessatti. Yaa Rab, akkuma duniyaa tana irratti nuu dhoysite, nu sattartee jette, akhiratti illee yaa Rabbi nu sattar. Obboleeyyan keen, obboleettiiwwan keen, warri dhageettan, Rabbii keessanitti deebi'a, of tooyadhaa, tawbadhaa, Rabbii keenna haa beynu. Laysa kamithlihi shay, Rabbiin ka fakkaatu iman jirre. Osoo haqiiqaa tana beyne, isa malee ka biraan kajeelu, isa malee ka biraan kadhannu, isa malee ka biraati ibaadaa hin dabarsinu. Wahuwa الsamiicu albasiir. Rabbiin wahuwa الsamiic, waan dubbatamu mara gartee ka dhaga'u, homa tahee ta'u, waan sagalee qabu, waan ka dhaga'u jecha. Homa tak yaani dhageettiin waan biraatiif ta Rabbi addaan. Rabbi homaan dhageenne hin qabu. Ilmi namaa waan dhaga'utu jira, waan hin dhageennetu jira. Eessaan eennutu Rabbin fakkaata? Albasiir, subhaan Allah. Agareen Rabbi waan ija namaatti mul'atu kana qofaa miti. Rabbi mixii gurraatti. Dukkana halkanii keessatti dhagaa irra sochootullee gartee arga. Eegana ka beeytu taate, homa takkaa wanni isaa jalaa dhokatu hin jiru jecha osoo beeyne, maasiyaa Rabbi hin dalayna. Osoo namni illee nu arguu ka baatu taate, waan Rabbiin dallansiisu silaa hin dalayna. Ka nama jalaa dhokanne, namni muru'aa qabu, namni maqaa ofii eegu, waan garii nama jalaa dhoyseetin hin dalaga. Suni ka adaba fixatee, hayaa fixatee, muru'aa fixatee jedhe, namni arguu baatu suni waan biraati, namooma irraa ubaye. Laakiin kammaan dhoysee dalagu sunu nama jalaa dhoysa malee Rabbin jalaa dhoysuu dandaya? Subhaan Allah. Asitti warri Rabbitti, Rabbi waan maraa hin arga jechatti amane, haraama irraa gartee fagaata. Fakkeennaaf, biyya Shaam kanatti namni tokko dargaggeessa, bareedumti isa akka bir'aati, karaa wayta dalagaa ofiitiif deemu, wayta dalagaa illee galu, dubartii wayii qaawaan agarte nama kana hedduu isa jaalatte. Akka biraatti bareeda, bifti isaa adi'i, eessumaan nama kana argadhinna jetteet, shayxaanni qalbitti darbee, wayta inni dalagaaf deemuuf dalagaa irraa galullee hin beeyti. Waysan kaatee qaawa kanaan laalti, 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 laalti. Shayxaanni qalbitti maal darba? Bar nama kana itti gahuu hin dandeetta jee. Akkamitti? Namni kun nama Rabbiin sodaatu, nama Rabbiin sodaatu. Wayta inni karaa kana dabru, bada gabricha Rabbiiti hoo, bofatu mana na jira, namni tokko hin jiru, na dhaqqabi, na dhaqqabi, na dhaqqabi jedhi itti iyyadhu. Waysan inni dhugaa see seena, eegasi waan itti hajamtu itti gahuu hin dandeette jecha shayxaanni qalbitti darbee, gaafa kaan dalagaa irra oolchuuf isaa karaa irra dabru, bara bara bantee, bada abboo na dhaqqabi, na dhaqqabi, abboo Rabbii keetii jedhi. Maal taate jennaan, bofatu mana na jira, namni dhiiraa tokko hin jiru, koottu na dhaqqabi jee, karaa irraa gori, bakka inni jiru natti himi jedhee itti osseen. Inni itti osseenaan balbala itti cufte jedhe. Bofa maalee miti, ganama karaa kana osoo deemtu, galgala karaa kana wayta deebitu si argee, qalbiin na dadhabdee, si wajjiin jiraachuu, si argachuu barbaada. Amma Rabbi fuudhee harka kiyya si seensise, waan ani itti hajamu yookaan dalagu yookaan sitti iyyee badii tee namni akka argu, lamaan keessaa takkatti filadhu, sadeessu hin jiru jette. Namichi nama Rabbiin sodaatu, abboo Rabbii keetii jedhe, namni illee nu arguu baatu Rabbi nu argaa, wanni kun haraama hin ta'u, Rabbii keeti jedhi na dhiisi dhagaye jetteen. Waan biraa dhiisi jetteen, lamaan keessa yookaan waan an sin jedhu, waan an sirraa barbaadu dalagu, yookaan sitti iyyee maqaa kee balleessu. Itti warwaateen dadhabe, maqaan na baduu irra jaaladhee hin dalayne, dirqamaa waan kana dalagutti jira. Mee of qopheessa, mana bishaanii natti mul'isi, seenee gartee of qopheessaa jedheen. Gammaddee itti mul'ifte, balbala os seenee, balbala ofitti cufee, maal jedhe jedhan? هذه التقوى وأين المخرج؟ يا ربي صداكيت من بشاني نسنسسه يا ربي نجن من بشاني كيست مقا ربي كافمون قبو كنو صدان تنا نما سي صداته. Karaa baaftaf jedhani naa baasi kaa jedheen. Argitani, sodaan Rabbi akkana nama gooti. Maaliif? Namni illee na arguu baatu, inni na arga, innuu na arga jechaa sodaatee bakka kana gahe. Maaltu argameef beeytu? Subhaana Allahi alcaziim. Wanni argame, Rabbiin girgiddaa manaa kana addaan baqaysee fi garatti bahee lixe. Inni baanaan girgiddaa walitti deebi, akkuma waan waa takkan argamini. Waan Rabbi namaa godhu argitanii yoo isa sodaatan. Karaamaa jechaan kana. Kuno karaamaa jechaan kana. Koma argan fuqraan dubbatuu miti. Rabbiin sodaattee, Rabbiif jecha bakka kana geette, Rabbi ammootu akkanatti rakkoo san keessaa si baasu. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Nama isa sodaate Rabbiin rakkoo keessaa isa baasa jedhe. Akkasitti rakkoo san keessaa isa baasa jechu. Wanni ka jedhe maa inni fakkeena kana wanni fideef maal? Inni البصير, Rabbi hin argaa, wanni isa jalaa dhokatu hin jiru jecha. Eega beyne, maal ta'uu nurra jira? Waan Rabbi irraa nu seera irraa seeramuu qaba abadan. Rakkoon argame maal inni? Awalan, Rabbiin waan maraa wanni isa jalaa dhokatu hin jiru jechaa kana akkaan osoo itti amanne, silaa wanni babbadduun nama biraa irraa argamu, nama muslimaa irraa sinaan argamu. Dura tana beekuu dhabu, achi booda nafsee teenna hinjifachuu dhabu, nafsee teenna hinjifachuu dhabu. Amma namni sun nafsee ofii hinjifate, hin hinjifatamne, hin hinjifate. Osoo akkas ta'e, sila maaltu argama? Nagaatu argama, hammeen hin argamu, haqa walittu eegama, ollaan haqa ollaa eega, aanaan haqa aanaa eega, namu haqa walii, haqa Rabbii yoo eegan, wanni nama argamu waan baay'eedha. Rakkoo keessa akkasitti bayan. Karaamaan ajiib. Fakkeenni amma dubbanne kun haqiiqaa waan jiraati. Kana fakkaatu hedduutu jira. البصير. إلهكم إله واحد jee Rabbiin. Rabbiin keessan tokkochumaa, isaa walin ka biraan jiru. وهو الله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Kan dhalatin, ka isarraa waan argam adda ofii, isuma tokkocha qofa. قال الله: فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة. قال الله: فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. Warri aakiratti hin aman, qalbiin isaanii, onneen isaanii amrii Rabbiif malee ka biraatiif hin taane kana, ifa galaa kana, isa qofaafi miti jedhanii, osomaa beekan akka nama hin beyne of godhan. وهم مستكبرون, ibaadaa Rabbii irraa of jajanii. Of jajanii jechaan maa'in? Waan silaa Rabbi isaan irraa barbaade dalaguu dhabuun boona jecha. Eenyutti boonta? Eenyu ati ammoo ka boontu? Maaluf uf jajja? Subhaan Allah, eenyutti uf jajja ammoo? Aslan uf jajuun yani akka ilma namaatti silaa hin baqqa'u. Ati eenyu? Maaliif waanii kee wallaalta? Maaliif Rabbiif jecha of gad hin qabne? Maaliif ani nama biraati maaliin uma addaan hin jiru jecha maan beyin? Osoo silxaana wahillee qabaatte, osoo horoollee qabaatte, osoo heddumminni nama hedduullee ka qabaattu taate, kuni marti Rabbi biratti waa siin godhu. Rabbi biratti wanni waa sii godhu amrii Rabbii qabattee karaa amrii Rabbii san deemuudha. Atiin ati itti boontu san yoo ilma namaatti ka boontu taate, aslan Rabbitti gartee uf jajuun iman aajene hin fudhatamu aqlii namaatitti. Rabbii dhabama irraa si argamsiise, Rabbii waa hedduu sii mijjeesse, Rabbii afiyaa sii kenne. Yoo silxaana ka qabaattu taate, silxaana sanillee ka sii kenne, ka yoo fedhe gammootu gaafa fedhe si harkaa fuudhuu danda'u. Horoollee qabaattu akkuma san. Fayyaa qabaannaan of jajja. Fayyaa kana eenyutti sii kenna? Eenyutti sii kenne? Fayyaa kana ka kenne Rabbi. Ka dhibamsiisu isa, ka fayyisu isa, ka uume isa, ka guyyaan gaafa gaye sijjeessullee isa. Kana osoo beeyte, beekuu qabda, silaa hin boonta ibaadaa Rabbii irratti. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. Homaatu miti, waan isaan dhoysanii dhoysaan dalaganiif waan mul'isanillee Rabbiin dalagaa isaanii babbadduu san akkaan beeka. Wanni isa jalaa dhokatu hin jiru. إنه لا يحب المستكبرين. Warra of jajan, warra boonu Rabbiin hin jaalatu, hin jaalatu Rabbiin. بل يبغضهم وسيجازيهم من جنس عملهم. Rabbiin warra boonu, warra of jaju, gabroota isaa irratti warra boonu, warra of jaju, warra nu ofin jedhu, warra nama biraa tuffatu kana Rabbiin hin jaalatu, isa jibba. Jazaa deebi'aaf ammoo hin dhiisu, isa xinneessa Rabbiin. Yoom, maaliin Rabbi jazaa isaa deebi'a? Gaafa qiyaamaa, yoo silxaana qabaate silxaanni sunillee jara badee, horolle aslan gaafa qiyaamaatii miti, gaafa du'u silxaana yoo qabaatellee silxaan sana waliin du'a, khalaas, akkuma nama biraati. Horoollee qabaate horoo suni waliin isa awwaalani, akkuma nama biraati. Achi booda hoo, khalaas, duunaan geeffame hin geeffamne. Jazaan duniyaa kanarratti dalagame gana argamu jiraata. Warra ibaadaa Rabbii irratti boonu Rabbiin maal jedhan? إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Warra ibaadaat yerra of jaju, boonu, fagaatu maal isa godha jedhe Rabbin? سيدخلون جهنم داخرين. Jahannama seenanii, ibidda jahannam seenanii, ذليلين حقيرين, xiqqaatanii, xiqqaataan isaanirra kan jirre tahe. Gaafa qiyaama aalamni marti, ilmi namaa wal geessan, Rabbi jahannamitti isaan naqa, ذليلين حقيرين. ويجتمع عليهم العذاب والإهانة جزاء على استكبارهم. Gubachuu qofaa miti, jahannamiin qaxxaamuu qofaa miti, xiqqeennaa fi jahannamiin seenuu Rabbi walitti qabaafa. Subhaan Allah. Idan warri of jaju, warri boonu jazaa akkanaatti isa eega jechaa beekaa of jajuu haa dhiisu, Rabbitti harka ofii haa kennatu, Rabbitti haa deebi'u, amma of haa dhaqqabu, Rabbiin ibaadaa haa godhu, haa tawbatu. Subhaan Allah. Haga jirtu duniyaa tanarra jirtu Rabbitti yoo tawbatte, Rabbiin tawbaa kee hin qeebala. Rabbiin tawbaa kee hin qeebala. Tawbadhu, Rabbitti deebi'i. Akka jazaan kun osoo Rabbi akkanatti sii himu, laga san akka hin dhayin, badiin sun akka sin badii si eeggattu san akka hin geenne eeggadhu, jabaadhu, of eegi. Rabbi kanarraa nu haa eegu, nu haa tiisu. Warra jannata gartee Rabbi nu haa godhu, jahannam irraa Rabbi nu haa fageessu. Nama jannata seenuu haqa godhatu Rabbi nu haa godhu. Nama jahannam irraa eegamu Rabbi haqa jahannam irraa eegamu Rabbi haqa gartee nama haqa godhatu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa tiisu. Duniyaa fi akhiratti illee Rabbi tika Rabbi keessa Rabbi nu haa jiraachisu. Tika Rabbi keessa jiraadha. Haga ammaan booda huma kanatti rarra'u, Rabbi keenya tokkocha kana ufirraa akka Rabbi itti nu beeysisu, akkaan akka beynu, ibaadaan isaaf malee nama biraatiif akka hin goone, qajeelaan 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 akka itti beekuu dandeenyu. Hagasitti nagaa keessa nu jiraadha. Rabbi nagaan walitti nu haa deebisu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا.